keessa jirtu. Kanaafuu viidiyoo kana hanga xumuraa dhaggeeffadhaa furmaata argattu. Gola ormaa keessatti teessanii maalan fuudhee galaa maalan bitee gala jettanii baay'ee dhiphattu. Kanaafuu mee hanga xumuraa dhaggeeffadhaa. Ijoollee adaraa Gabreel na biran darbinaa mee. Adaraa Gabreel na biran darbinaa. Komentii naa godha. Maal cinqa kana mee na hiika ani cinqame. Maal cinqamteedha haka. Itoophiyaa galuun hedha waggaa 8 booda. Galanni waaqayyoof haa ta'u waggaa 8 booda wagiin nu gahee akka namaa ta'uu hin laatti. Itoophiyaa galuufan. Itoophiyaa galuullee yaadan qabu ture amma garuu haadhati yagar malee yaade ammaati yagar malee yaade amma ganaaf biyyan gala jedhee shirshir jechaa jira samuuna kana. Amma kinoo uummanni Itoophiyaa kun hin dhalchamiti. Lafan buusu. Walirraa siqaniin bulan uummanni. Maalan fuudhee galaan jedheen barane. Amma qunnaa tokkoof gimmaasha na eegaera qunnaa tokkoof gimmaasha kana maalan fuudhee gala. Yoo qunnaa tokkoof gimmaasha kanaaf hundaafuu bite birriin hoggaa meeqa hojjedhe fixe. Maal fuudhee galu. Meenatti maa cinqameeraan. Ma cinqameera moo ittuma dhiisee hunda shiituyyuu dhiisee hunduma shii dhiisee haadhuma tiyyaa fi abbuma kiyyaa bichaa bitee galu meenatti maan abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaa giddaajidha. Giddaaja kanan qabu haadhuma tiyyaa fi abbaa koodha. Isaanuma bichaa bitee galumu. Moo salbaaya Dubaay kana birri 5 bitee galu meenatti maa ijoollee salbaaya Dubaay kana illee uffatan uummanni Itoophiyaa sun uummataa miti. Gizee ani biyyaa bahu. Ani kanaan ittiin guddadhe wayyaa birri shilingiiti. Warri Itoophiyaa ma wayyaa birri 10,000 uffata jedhan. Mee maalan godha yaa ijoollee cinqii kana keessa na hiikaa maalu natti maamee warri biyya galtanii dhuftan maal fuutanii galtan isin maal fuudhee galu. Homaa fuutee hin galin. Homaa fuunee hin galle. Lubbuu kee qofa fuutee yoo galtee harmee kee yoo ijaana kotota biyya Arabaati hartee galtu osoo hin taane lubbuu kee baattee galtee harmee kee yoo ijaan argite sii caala. Kanaafuu homaa fuutee hin galin lubbuu kee fuudhii galiitii harmee kee ijaan argisiisi. Dhageessanii miti dhageessan. Kuni waan baay'ee barbaachisu waanuma tokko lama barbaachisa. Ganni viidiyoo kana hanga xumuraa dhaggeeffadhu. Akkasumas immoo obboleewwan kiyya kan biraa jechuudha. Cinqatee akkanaa keessa jirtan baay'ee keessan hundi keessanuu jechuudha hanga xumuraa yoo dhaggeeffattan irraa waa argattu. Egaa shamarra fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Egaa shamarran keenya gola madaamii wan inni guddaan kan nu dhiphisu inni guddaan kan si dhiphisu jechuudha baay'ee keessanii gaafan biyya galee maalan fuudhee galaa ebeluudha maalan godhaa ebeluudha maalan godhaa echuma kiyyaa maalan godhaa daadaa kiyyaa maalan godhaa ijoollee obboleewwan kiyyaatii maalan godhaa akkasumas immoo maatii kiyyaa maalan godhaa akkas bakka aga mana torbaatitti lakkooftanii maalan bitee galaa kan jedhudha. Ni galee miti isa kana. Kan baay'ee keessan dhiphisu. Gaafa immoo gara bittaatti zoortan, gaafa immoo gara herreegatti zoorramu baay'ee fagoodha. Jaalattee jibbitee hunda isaatiifuu waan ayyaade nan godha. Kana ebeluu kanan bita gaafa jette mindaan ji'a ja'a mindaan waggaa tokko akkasiin geenye jala murtee beektaa miti. Kanaafuu dhaggeeffadhu obboleettii koo. Uummata muluudha waan garaa kootii nan godha yoo jette ergati biyyaa baate nama meeqa dhalatee si eega tokko nama hedduu akkuma ganniin jette. Inni itti aanu tokko gootee tokko yoo dhiiste hundi isaatu sitti mufatu. Yoo gochuu dandeesse hundaa wal qixxeessita. Yoo gochuu dadhabde hundaa wal qixxeessitee dhiista malee tokko gootee tokko gaafa dhiifte hundi isaatu sitti mufata. Meeshaa biyya Arabaati bituu qofa osoo hin taane gaafa bittee kaargoo gootu birrii xiqqaatti hin kaffaltu. Salbaajii gatii hin baafneef. Kanaafuu as dhaggeeffadhu sitti hima. Goota fi gochuu fi baattee biyya Arabaati gaafa galte kennitee fi kennuu baattee namni misgaana kana naa goote sannaa goote siin jedhu hin jiru. Kanaafuu obboleettii kiyya kana nan siin gorsu jechuudha akka obbolummaa tokkotti maallaqa achitti kaaniif kan salbaajii gatii hin baafne. Uffanni biyya Arabaa baay'isawee asitti yoo dhufe hin bareedu. Kafuunee garleeyyuu uffannaa irratti nurraa bareeduu didee jibbinee uffata biyya keessatti kan uffachaa jiru. Sini galee miti. Uffanni achi gaafa si ga'e tokkoffaa uffata irratti hin bareedu lammaffaa sitti hin tolu. Namaafis yoo bitte immoo uffanni kee hin bareedu siin jedhu malee waan gaarii nu fidde siin hin jedhan. Yoo dandeesse erga biyya galtee maallaqa kee qabadhu maallaqa achitti meeshaa amma fakkeenya kan birrii 50 gadi hin bitamu hin jiru. 50 oli jechuudha wanti hunduu.
Kanaafuu wanta san immoo maal gochuu qabdaa maallaqni sun gaafa biyya kana dhufe birriin 50,000 aga 4,000 mitire isa saniin asitti waan tokko bituuf ni dandeessaa jechuudha. Yoo maallaqa qabaatte asii biyya kee keessa bitii godhiif malee biyya arabaati tokkoffaa achitti bittee wanni roototti gadi guuttee kaargoo yoo goote xifi kaffaalta. Gaafa finfinnee geejje taaksirraaf xifi kaffaalta. Dhugaa wanni biraa nama boochisu jechuudha. Biyya arabaati meeshaa fidanii gara biyyaa galuun wanti biraa nama boochisu. Achi fuutee yoo galte shaantaa 2 shaantaa 3 fuutee yoo galte hanga biyya keetiin gaatutti 10,000 si gaafatu jechuudha. Gaafa rootoo kanneen guguddaa kaargoo goote immoo 20,000 aga 30 qopheeffatta. Kan qarshii maallaqa kaargoo ittiin goote 100 fa'aa kaffalaati ijoolleen kan kaargoodhaa baafachaa jiran. Kisaaraan jidduu kanatti taatan waa xiqqaa miti. Egaa birriin karaatti itti taphatamu kun gaafa Itoophiyaa geessan garuu maallaqni hin barakattu. Itoophiyaa keessatti maallaqni amma bubbee taateerti dhugaa isinitti hima. Ijaan hin argu nama jalaa baddi. Hin argu nama jalaa baddi malee qabachaa hin jiru jechuudha walumaa galatti. Maallaqni nama harka hin teechuu nama cimaa nama ogeessatu maallaqa of harkatti teechisee jiraachaa jira yeroo ammaa kana. Kanaafuu biyya arabaa teechee beeluudhaafan kana godhattee kan yaaddoftu gaafa biyya galtee warroota saniif yookaan uffata takka 2 bittaa fi mitire hin gootan. Garuu gaafa galtee rakkatte namni neeraa takka sumanii cabdu akkasitti kennu hin jiru. Rakkattee karaadhaa deemtee beeloftee beela enaa bitaa odoo jetteeni biyya arabaa teechee hojjettee galtee kana naa godhaa jetti hin qaanoftu isiniin jedhu jechuudha. Kanumarra immoo of eeggannoo godhaatii ebeluudhaa hin jedhina. Sammuu keechan cimsaa haaromsaatii maallaqa kaaniif kaanitti firfitasan qabadhaa galaa. Immoo hin karoorsinaa jechuudha. Biyya arabaa galuuf hin karoorsinaa tasa ka'aa galaa. Kan qabdan qofa olitti qabadhaa tasa ka'aa galaa. Saniin booda wanni isin cinquun jiru jechuudha. Keessaa yoo qabaattan hin kennituuf yoo dhabdan immoo itti dhiistu dirqama tokko hin qabu. Kanaaf biyya ormaa teessanii kanaasanii gaafa ittan guyyaa lakkooftan tokkoffaa maatii keechan dhabuu dandeechuu fira keechan dhabuu dandeechuu amma waggaa 8 jetteerti. Waggaa 8 kana harmee ishiin argine oduma guyyaa lakkooftu jechuudha. Amma osoo guyyaa lakkooftu harmeen ta'e waa taate idimee likkii garaa keessa naman ba'u. Obboleettiin keenya takka dhiyeenya galte maqaa ishii dha'uun barbaadu haati galii odoo jettuuni odoo galmaata ishii dharraatu garuu gaafa ishiin galtu jechuudha. Ishiin biyya geessee boolee geessee osoo haadha waliin argin lubbuun haadha darbite kunis ni jira jechuudha. Kanaaf adaraa keessan biyya ormaa teessanii waggaa 5 ol yoo dabartan maatii keessan osoo hin argin gizeedhaan galaa. Gara maatii gara harmee keessanitti galaatii argaa malee maalan fuudhee galaa maalan godhaa fi maalan bitaa fi jettanii hin dubbatinaa jechuudha. Inni galee miti kanaaf hin cinqaminaa waannan hunda caalaa biyya galuudha jechuudha kan nama barbaachisu mitiire. Kanaaf biyya galuuf immoo kanan godhaa sanan godhaa kanan bitaa osoo hin taane gizuma tokko lad jedhaatii akkuma nama tasa galuudha jechuudha gara biyya ofii. Egaa kana fakkaata hordoftoota keenya yaada dabalataatiif immoo walitti deebinaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma isiniin jecha turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.